Beektaa wanni kiyya maal beektaa? Amma Yoo si maal dhaga'e. jettanii warra jaarsaatti dhaggeeffadhu. Warra jaarsaa duratti illee osoo muutii hin qabne na bilbilaa turtan. Muutii qabatee jiru na bilbilaa achitti. Anin waan dubbachuu qabu itti yaadeen dubbadha, argite, waan godhuu qabu illee itti yaadeen godhan. Sodaa namaa illee hin qaban. Rabbi na uume kana jechuudha. Rabbi kan beeku baadiyyoo. Rabbi na uume kana, waan na uumeef qofa nama sodaatu. Ramadaan hin galu. Anaan beenu nu galchuun barbaadu. Siyyuu lameen mangisti UA waan UK waan taateef si galche, dhaggeeffadhu. Anini Oh, wallaahi kiyyaa ilaala baate wanti manaaxirii naaf ikkabbaa viidiyoo as keessa. Addunyaa sadaffaa banee በቃ የመጨረሻ ቃሌ ነው። በቃ ወስኛለሁ እኔ ዛሬ አለተ። ወስኛለሁ ወስኛለሁ፣ ሂድበት። ስለዚህ አንተን ራሱ ስለማከብርና ስለምወድ ነው ያስገባው። Bilbila jalaan kaaftu muudii qabatti kana sila ta'ee fi anamma gara deemu deemee መቋጨት ነው የሚፈልገው ይሄን ነገር። አበባ ደርሜ ረመዳን ሞዴተርን qabdaami baadiyyoon galchitu maal chipsii nyaata አንተ መንግስት አይደል እንዴ? ምንድን ነው እዚህ ጋር ቁጭ ብለህ አንተ ቺፕስ የምትበላ? Haa, chiifii lukkuu dura chiifii nyaatan sii gali. ብላ እሺ። Saniif. ብላ። Ramadaan beet. Modeetara sii kennee raame waa sirraa fudhee. Oo, kan galcha ana ayyama keetiin akkamiin nama galchanii? Galchiiti afaan takka lama lama bakka እንጀራ በቃ እኔ ምንም ነገር አልፈልግም። አጀንዳ takka illee hin barbaadu. Namni tokko ajandaa naa godhatu illee hin barbaadu. Argitee ወስኛለሁ። Ayya. ይሄን ነገር እንደምቆም ነው የምፈልገው። እኔ ወንድ ልጅ ነኝ። ገባ መርጬ የፈለኩትን ማግባት እችላለሁ። አለበለዚያ ለምን ሳላገባ ለምን አልቀርም? እንደዚህ ምን ይመጣል? አንተ ራሱ ይኸው አንድ ቀን ከሴት ጋር ሳትገናኝ ይኸው ቺፕስ የምትበላ አለ አይደል? ወላሂ ረመዳን። Aakiyaa. ሰላም አለይኩም። Waalaikum salaam warahmatullahi, akkam jirtu? Jirra, baga nagaa nu. Baga nagaa nu eddan, maalirra jirtan? Anamma sodaachisiisan waan jiru bakka asumatti lafa kaa'eeti gabaabsee biraa deemu barbaadee ture. Usme jedha kana jiraatti ababaa darbe. Maa dubbii jaarsa harka jirti, maaltu si bira geessanii dubbiin jaarsa harka jirti, jaarsi waa sin jedheera maa? Badii jaarsa, baadiyyiin jaarsa, usmeen jaarsa, badii baadhafee mina. Maa miidiyaa irra baatanii maa jaarsi dubbii si dubbatee akka nama tokkoo taa'ee waan sin jiru dhugaa ta'e illee argee dhugaa si illee argee waan jiru hunda fixeera, maaltu miidiyaa si baasu argee, jaarsarraa waa dhabde moo jaarsa gaafa? Ishi ati waliin haasaa hartaame waan jiru. Inaasa waan waliin jedhu. Kana qofa. Wallaahi lazim, wallaahi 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 wallaahi. An takkaa isii wajjin haasa'ee hin beeku. Follow dheen gaddaa deebiste argitee miijaan. Abbaa ati narraa hojjaata. Ati anumaa waliin teettee banee እየሰራ ነው። ሴራ እየሰራ ነው banee። አንተ ሰውዬው Wallaahi an garuu dhageeffadhu, baasuu si jaalachuu baadhee daba sitti yaaduu barbaade kiyya. Rabbii kiyya sani si gadde akka ati mucattii tana rabbii jedhaati ardaa kutaa baaftee araarfatu si godha. Gin sirratti gochuu hin barbaadu malee waan si jaaladhuuf. Kiyya ati shurraabii baafattee deemta. Wassinyaallo wassinyaal qorxaachuu raakoo eela kookii kookii በቃ qorxaachuu raakoo eela kookii. በጣም Ardaa yaaftee ganda yaaftee mucattii tana ቆጥሬ ተጠቀም፣ በባንክ ቤት ተጠቀም፣ ዘርዝሬ ላክ። ጡንቻ ጡንቻ ይላል እንዴ? ይሄ የአባቴ ርስት ነው እንዴ? ምንድን ነው ይሄ? ይሄ የአባቴ ርስት ነው። የዶሮ እግር እኮ ነው ማለት ነው። የዶሮ እግር እኮ ነው። ይሄ የአባቴ ርስት ነው እንዴ? ምንድን ነው? አሳይ። አንተ ጨምራል፣ ወላሂ ጨምራል። አንተ ምን አግኝተህ ነው? እንዴ ይሰራል ስፖርቱ። ቀልዳለህ እንዴ? ዶሮ እየበላ Ay wanno kanan dhugin ee nafa wanna si wanno si dhimmo maal yaa kanan dhugin ee nafa wanna dhug ጁስ ነገር ጠጣ፣ አቮካዶ ምናምን ካገኘ Jaartiin qabdu, jaartiin qabdu sanii. Juusii haa. Malan jaartii qaba, maashinii mana bitatteeti መጠቀም ትችላለህ። Maashinii maali? Jaartii dha joomina umara beekaa? Sila maashina illee hin beektaadha. Maashini mana jedhaa astaghfirullahi alazim. Sila kiyya rabbii jedha am karaan faaraan si yaadde joom dardarraa sirraa kaasee jira raaraa fakkaata. Maashini mana jedha. Ixaade wallaahi billaa addunyaa kanarra hin jira faaraan tokkoffaa quxuraan diin si barbaadu jiru. Wallahi nama takkaa osoo chastii hagana ga'uu fi kumatii hagana ga'uu durbaa booyis bicha arge miidiyaa kanarra taa'ee hoola. አንተ እኮ አንተ እኮ እንትን ነህ በቃ ለምን አንተ ሁለት ስላለ እኮ ነው። አንተ እኮ አንድ ብቻ አይደለም እኮ ሁለት አለ ከአንተ። ለምን ማሰባክ ሁለት ነው። በአእምሮ እና በቂጥ ነው የምታስበው። ለዛ ነው እንደዛ የምትለው። Horiyaan dhiira Arsii durbaa bootu si bicha arge takkaa dhiira Arsii isa durbaa bootu argine. ወስኛለሁ ወስኛለሁ። ከካሜራ ወጣ ወስኛለሁ ወስኛለሁ። ምንድን ነው የምትወስኛው? Ay bara si waa dalagaa raaf kaameraa irraa bahi malee maara beeku. ማስታፈጥን ታቆማለህ። Mucattiin teessani ee teessani garuu ammoo hoo raasii attaaqabama ofii keetiin fuutu. Kanaafuu jaarsummaa keessa jirta jaarsummaa keessaa miliqee gaafa dubbiin qaxxitaa waan taate silaachifti kolbeedhaan. Mee guys qoogoo ayyee mirjaa deemnaan ayyee. Kiyyaan kun dhageeffadhu dhageeffadhu. Mee uummata karaa walii galla. Wallaahi dhugaa keetti baaliyyoo dhaadha uummanni marti dhaadha dhugaa keetti dhaadha. Mee dhageeffadha. Kiyyaan kuni araadaadha moo gowwaadha barreessaa. Eeyyoo koomantii irra wassannee asii wajjin haasofna. Araadaadha moo gowwaadha barreessaa. Sifu eeyyoo ወስኛለሁ ወስኛለሁ sifu. አንተ እዚህ ጋር እዚህ ላይ ወጥተህ የምትጨማለቅበት ቤት አይደለም። ሂድና የራሴን ቤት ክፈትና እዛ ጋር አፍን ክፈት። ስትከባበር ተከበር። በክብሬ ደግሞ አልደራደርም። እኔ ጭንቅላትን ልል እችላለሁ። እዛ ኩዊን ወይ ሰላም አለይኩም። ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። Nagaame haasa'u jirtan isaniif dhaggeeffatu barbaade. Uummata afaaraa walii rakkanne. Hoolatu hoolaa arga sii galee. Ijji hoolaa hoolama agarti. Re'ee gooteen argitu. Ani waan jechuu barbaadu waan takka jira. Uummata jaanjawaa as keessa as jala taa'u warra silaahuu ilaalcha namaaf gaarii hin qabaanne jechuu. Tokkoffaa jaarsaa fi jaartii jidduu seenuun akka I think 100% uummata musliimaatu ከኔ ጋር ትከሻ ያለካካል እንዴ? ከኔ ጋር አውሪ ይሄን ፋራ ሙት አድርጋለሁ እዛ ጋር Ani jechuun ani har'a hin fedhu akka nama sirnaan guddatetti akka maatiin guddisetti yoo ka yaadu tahe tarbiyaan maatiin keenya ittiin nu guddise suni yeroo daa'imummaa akka nuti itti fayyadamnu osoo hin ta'in amma yeroo kanatti akka nuti itti fayyadamnu. Amma ammoo itti fayyadamu wallaalee tokko yoo si arrabse girrisaan duubaan dhufee gobii osoo kan namni takka hin waamanne tisiisni bakka qubatu wallaalee marti jechuudha. Jaarsaan jaartii wal lolti ee wal lolti duraanuu jechuudha. Namni okay walitti illee deebi'uun ni jira. Haa ta'u ammoo bakka namni wal loletti ati shayxaana kan nama wal lole gammaddu jechuudha. Nama walitti araarsuu dhiistee. Duraanuu du'aa'ii nutti godhachuu turte ati akka namni adda ba'u teessee jechuudha. Shayxaanni isinitti hinaafa maaliif akkana taatan? Keessaniyyuu kuyiin follow naa godhaanii yaada gaarii dabarsu jirti kun dhuguma jiru maaliif baadiyyoon tokkoffaan xilaata kiyya dura namichi kun achi ta'an beekaa ofi qabee hawaan barbaade naan jedhu fiqirii Takka Mogasee dhageeffadhu si erga. Mee wallaahi jedhi. Wallaahi billah. Bar wanni rakkoon keessan baran guys በጣም ነው የምወዳችሁ። Wanna dhaggeeffadhaa isin jaalladhaan koomantii si yoo jala barreessitan isin bolloqa nama arrabsu jechuudha arrabsee bolloqa maaliif beetanii nama lafa kee naman tuqaan angaruu namni arrabsee jennaan kiyyaan goddanyaa ነው አይደል እንዴ ዝም ብሎ ኮመንት የሆነ arrabse dhufe in bolloqa maaliif በክብር አይደረድርም እኔ si galee nama ዝም jedheetiin miti dheengadda moo Jawaarii wajjin haasoo Baqqalaa Garbaa maan naan jedhe booda si dawwalaa naan jedhe nama Brother bar seenaa dhugaa tura seenaa Jawaar moo seenaa dhugaa jechuun reality dhugaadha asirratti arguuf deema Oromoon guutuun jechuudha. Maybe akka tasaa Jawaar ajala jiraate. Akkaawwantii keetiin takkatti join godhanii. Jira kunoo barin jira dhaadha kunoo jala kara jira. Gubbaa ta'e si dhaggeeffata bara gadi seenu inni. Angijee gargarii Oromoon aslii maa mana kiyya dhufne ta'an aslii mana kiyya dhufeera aslii galchuu didee dhiyoo sana. Guys, Amma kaaka boontuu fa'aa aslii maa mana kiyya hin dhufne ምናምን jedha. Inni aslii inni ቤት ሲመጣ ማለት ነው አላስገባ ቦንቱ ነው ማ aslii mana kiyya hin dhufne fa'aatti. Inni aslii ስለምወድ ነው የመጣ waan na jaalatuuf dhufe malee jechuudha. ዝም ብሎ ባልዮ akkana godheedha. No, an aslii kibiriin isaa akka tokko hin barbaadu. ወስኛለሁ ወስኛለሁ አላስገባም። Amma nadhii kana fa'aa kadheen gadda wanni kana dhaqee Kanaadaa kana dhaqee.